Rabtaa so'ati. Boo. Ibsaa. Boo. Seerabtaa. Huh? Mee akkam micoo sallaan badi? Ciyoo laalee. Ciyoon maal laalee jiti? Ciyoon amma dura lubbuun keessaa bahu jirti walaakin ammoo namni tokko illee kichuu wanni tokko haalli wanni godhaniif hin jirtu ijoolleen si biruma taa'u jirti. Wallahi wallahi. Wallaahi bira taa'u jirti. Hayyee. Ijoolleen bira taa'u jirti. Biyya isii gaafattee. Biyya ijoolleen gaafadde malee isii mucoo waan takka illee hin gaafanne mucoo jechuudha waan takka hafuurra gartee dha'u malee bishaan xiqqisoo waa xiqqoo irra buusnee turre. Khalaas wannummaan takka. Duuba maa Biyyi sii gaafadhee. Viidiyoo maal bootis? Ifiifuu dubbii biraati ijoolleen iti jechuudha. Sibboo dhukaasni maal bade? Dhukaasni intalati. Dhukaasa wajji wal barree barammaa khalaas. Wallahi. Iyya. Wallahi waan takka waa'ee viidiyoo sirraa waraabne suuraa takka taniin gartee ganama isiin dhokottee hoggaa jirtu isichi garagaltee dhagatti hiikattee harka jetee takka irraa kaasee jira. San malee wanti takka illee hin jirtu. Mee wallahi. Wallahi waan takka. Fuudhan si dhorgani? Fuudhuu maal baabaa kiyya dubbii biraatiin siin jee. Jarri wallahi taraa tana gartee mee. An bira dhaqee akkana akkana mucoo tana gaa viidiyoo illee irraa waraabnee biyya isii illee warri isii illee haasabbaru gannaa inni. Ni beekta waan hin taane jechuudha ijoollee wajjin xiqqishoo walitti dubbannee isaanis namaa siif ol yaa'u jiranii suuraa sana jechuudha nama gartee maqaa isaa ammaaf himuu hin barbaanne maqaa isaa himuuf hin barbaadu suuraa abbaa takka isaatu dhooysu kaasee Kan erge sun. Mucaa kanaaf ergisane mucaa san jechuudha isaatu naaf wanna godhe isarraa hin dabarfadhe. Salaam alaikum daawwattoota keenya salaamtaa irraanfanne. Salaamtallee hin gaafanne hin irraanfanne. Jirtu hordoftoota keenya akkam jirtan? Fayyaa keessan. Rakkoon teenya achi siitu. Har'aan tana xiqqishoo mucciyoon suuraa isii asirratti agartan tuni maqaan isii Faatimaa Aliyyii Jaamtii dhalattuu godina Harargee Bahaati. Magaa Fadisi jaani ijoolleen warri isaan beekani. Dhalattuu godina Harargee Bahaa aanaa Fadis karaa facaatuu kana jetti. Ijoolleen warri gartee miti isiin warri gartee itti dhiyeenyaan isaan beekani. Maqaan sitti himanii? Hayyee. Akkasii saniif mucayyoo tana suuraa isii waa xiqqishoo jechuudha mucaan tokko namni maqaa isaa ammaaf himuu hin barbaanne maaliif nama karaa kanarra olii gad deemu maqaa isaa yoon hin hime xiqqishoo inni hin dubbatin maqaa kiyyaa naan jee namni information hanga kana naaf kenne akka isiin godina Harargee bahaa taate akka isiin gartee aanaa Fadis magaalaa karaa facaatuu kana taate isaan naa hime saniif lakkoofsa warra isaaniillee gaafadheetin ture. Mucaan kun ammaaf ijoollee takka Suudii deemu jirti. Ijoollee takka Suudii irraa kafallajee oofu jira. Hanga ammaatti lakkoofsa gartee isin irratti dawwalattee duraan deemaa jirtu sani ani beekuu hin danda'u naan jee ammoo walaakin ammoo dallaala gartee isii oofu jiru ani ammaaf ififuu gaara kana keessaan jira maqaa namaa dha'uu hin barbaadu. Laa amma nuufuu bakka malee jiran bakka nu amaaraa isaa yoo dhageettan ta'e ammaa wii. Ani maqaa namaa dha'uu hin barbaadu walaakin ammoo isarraa gartee waan san fuudhee inshaallah lakkoofsa bilbilaa kiyyaa itti kanneetiin ture. Imooti yaaree illee kan teemeetiin ture lakkoofsa kiyya illee WhatsApp irra na ergin jeeni yoo gartee akka tasaa lakkoofsa warra harkite na himin jeeni. Mucayyoon tun akka harkitan suuraan isii as gubbatti harkitanii waan takka jechuudha akka waan takka hafuura waliin baafattu gadi hin baafattu. Kaleessa oggaa agarru kaleessa xiqqishoo yaada nutulleen deemsa sodaannee maaliif markaza sodaannee Markaz jala jirra beektu. Bakka markaza san jirraa bakka kana namni beektan yoo jiraatanii markaza haree kana bira jirra jechuudha markaza kana muruudhaaf itti onneennee turre deengadda eega achi olii kan deebisan ni turre amma immoo akka haaraatti jalatti ol deebinee bakka markazaa kana jirra jechuudha naaf ibsaanis. Asitti agarre mucoo tana markaza kanaas jechuudha. Karaa qabrii caaltuu kana gamaasi ijoolleen ni beeyti. Warri karaa kana. Warri beeytan karaa qabrii caaltuu kana gamaasi jirti jechuudha. Osoo karaa bannuu karaa kana baree beektaa dachaa si. As jirti jechuun mucoon tun qabrii caaltuu bira oggaa kutte daqiiqaa 40 deemtu bakka mucoon tun jirtu. Mucayyoon tun akkumaan isinin jee silaawu wanni tokko namni wanni namaa godhu hin jiru ijoollee takkaa bira jira ijoolleen sun ammoo ijoollee gartee isii ooftu ta'ii namaa bira kaa'ee Akka waan rukaa baay'ee. rukkaabaa jalaa osoo deemtu dadhabdeetii asitti dhukkubsattee haftee Gatanii bira deeman. Namni biratti hafe mucaa tokko bira jira tokko immoo karaa deemu achuma nama lamaan bira taa'u jirraa jechuudha akkasitti gizee bira gorree dubbisnaa boo akkana mucaa tana viidiyoo irraa waraabnaa maal jennaan yaa'ii biraa ifiifuu jechuudha. Hayyamuu den. Ifumaafuu. Illee isiniifillee sodaadha. Laa Waan akkanaaf itti hin tuqinaa nu jedhaniiti. Kana jaanii maaliif ani yoo dhooysatti yoo taati jechuudhaan duraan yaadee ture, uummata kanaaf hin mijjooyne. Kalaas, mucayyoon tun silaa hoggaa duute qalatanii nyaatanii, obboleessoo yoo gartee warrummaan haasabbaruu jenneetiti. Irraa waraabna jennaan. Irraa waraabnennaan haa waan takka nun hayyamuu hidanii. Maaliif jennaan, mucayyoon tun takka kalaas waan takka du'aaf jiru iddoo jirti, waan takka kalaas bu'aa takka illee hin qabdu, hafuura takka gartuu qabbanooytu. Mucayyoon tun yoo bishaan itti kenneeyte bishaan isiidha jechuudha, asirra gad deema, kanarra gad deema kanatti takka. Saniifu wanni kuni gaara kana keessatti namoota hedduu dhumu jira. Irra guddaan namaa harka irra dhageettii feetanii. Harka irra dhageettiin gaarii miti. Warroonni gartee harka irra dhageettitti amantanii sanii bakka gartee gurraa wannaan laaltanii. Maaliif jennaani, nama gartee nama beekuuf duuti gartee laaftudha. Gaara kana keessatti duuti lubbuun namaa. Wallaahi ama anuu mee bakka tanatti waa dubbadhu. Mee dubbadhu, Duraan dubbadhu. takka yoo nama du'e arge taa'een booyaa maal jedhaa, lapheen tun akkana na cabxe. Amma garuu nama dhibbaa olii ka karaa kanatti argine namni nama laafuu miti. Kun akkuma kan dheengadde isin agarsiifne sani ka ajaa ittiin dhiyaanne jira. Ka dhiyoo tanaa sun inuma wayyaa dha'u. Ka sandaraniitu jira jechuudha. Ka qaamni ciccitee akkana qabachuu hin dandeenye. Ka saarukni dhahe. Ka daaraa ta'e. Amma qoy asumarratti viidiyoo takka ta'in nan gallakkisee, tan nama gartee akka malee qaamni isaa kun waliin laaqamee bubu'e takka yoo agartan hin beeku. Viidiyoo sana yuutuubiin irraa buuse gallakkiseetiin ture. Viidiyoo sanii daqiiqaa 14 moo akkana bichaa yuutuuba gubbaa teessee yuutuubiin irraa buusee jira viidiyoo sana yoo agartan. Ammallee bakkuma kanatti akka tuubantu maaliif fuula waraabne jettanii warri hedduu nuun lolaa jirtan jiru. Nuti yoo fuula isaanii waraabne, fuula waraabne, nama du'e kana fuula waraabne, yuutuubni sitti hin dhiisu. Nama du'e kana yuutuuba irratti yoo baafte sitti hin dhiisu. Kanaaf fuularraa maysinee qaama isaa irraa fagaannee wanni waraabnuufi akka isinummaan kalaas waan akkanatu jira jechuu hubattaniifi malee. Suuraa immoo isiniif ergu jira. Suuraa keessaan isin ergu jira. Obboleeyyan kiyya, yoo gartee harka irra oduu fe'atan hin beeku malee, yoo xiqqaatee nama 300 oliifin suuraa ergan karaa keessaatiin. Namni hedduu yoo suuraa isin ergutti hin jira. Suuraalee barbaachisaa ta'e guututti warra shakkii irraa qabdan guututti kan inni isiniif hin ergin hin jiru. Obboleeyyan kiyya, warra keessaan dhuftanii na gaafatanii jirtanii harka irra oduu feetan. Obboleeyyan kiyya, wanni kuni waan haaraa miti. Waan Rabbiin osoo deemnu irra nu oofee nu fidee isinitti agarsiisu jirra malee nuti waan kana dalagatuu fi yookaan yuutuubaaf. Maal kanaa miti. Fiifuu nuti taariba nama gartee ta'u kana deemu jiru. Waan akka nu tasaa mudatu hin beeknu nullee. Mudannoo karaa kana jirtu, rakkoo gartee fi rakkoo fi bal'oo karaa kana jirtu irraa waan takka takka ifiifuu gartee yeroo chaarjii harkan isin waraabaa deemu jirra malee, wanni takka wanni gartee nuti bu'aan takka taasirraa argannu hin jirtu. Viidiyoolee yuutuuba gartee irraa wanni gettan takka illee gartee bu'aa wanni asirraa bu'aa harkattu hin jirtu. Walaa kan ammoo nama du'ee kan Rabbiin oofaa irra nu dhaabee akka tasaa isin agarsiisuu keenya gartee miti. Kuni waan dirqama nurra jiru baanne abbaa fedhee yoo taanaan namni hin duune asii miti. Namni gizee taariba deemu lasaanoo jetti nama du'u jira, karaa Jibuutiitti nuggaa taariba deemu nama du'u jira, as garagali Jibuutiitti illee akkasitti. Nama hedduu dhumaa. Namoota Baaratti nama dhumu jira. Baaratti nama dhumu jira. Kana hunda silaa namni gartee arraan tana ilmaan keenya, obboleeyyan keenya gaara kana keessatti dhukkubsatanii haakima dhabaniiti du'anii awwaalcha dhabanii sagaleellee dhaban, nama isaan kan himullee dhabu jiran. Laal, waan kana hin dagatinaa. Namni bar dhukkubsatee haakima argachuun, du'ee awwaalcha argachuun bar gammachuu. Wallahi du'aa miti, sun gala jedhama. Eeywaa. Amma asirratti as deebititi eega du'ee nama himu dhabuu jechuun kuniif isaatiifuu dhima jechuudha. Nuti dhima gartee ilmaan Oromoo rakkoo gaara kana keessatti isaanirra gahu jiru. Nama du'ee awwaalcha dhabee ammaas nama kan miidhamaas karatti gisee agarree hangana viidiyoo isin waraabne. Osoo namni gaara kana keessa du'ee, osoo gaarri suudii kun afaan beekee nama keenya himee. Ka dubbatu ta'e. Wallaahi namni keenya miliyeenaan asirratti gartee lafeen nama keenyaa gaara kana keessatti osoo wali qabanii fooqii 10 jaarti. Namni nuti karaa irra hin deemin hin jirtu. Takkittummaan gartee markaza kana jalatti, markaza haaree kana jalatti jechuudha, namni keenya waggaa lameen kana dhumeewu osoo hizaabanii qixan qabu jechuudha. Isin kana du'aa gartee du'aa namaa hoggaa harkitan du'aa kana mormu jirtan. Du'aa santuu isin caala na fakkaatti yeroo takka takka irra. Warra du'a namaa kana mormurra du'aa santuutu isin caala na fakkaatti. Dhageessanii, nuti suusii nama du'e waraabuu hin qabnu, buleeyyan keenya. Haraaraa du'a nama du'e waraabuudhaan qabna nuti. Keefitti maal mee maal? Waan Rabbiin irra nu dhaabe garuu immoo waraabuun dhiifnu. Waan feetanillee yoo jettanii wanni kuni har'aaf gartee sheenaallee yoo ta'e boruuf seenaadha. Hin dagannu tana. Kana yaadan godinaadha. Kana ni goona. Waan Rabbiin na garsiise ni waraaba akka dachaasitti waan takka hin dhiisu. Mush ilma namaatiif hin jiraadhu. Saniif daawwattoota keenya isin amansiisuudhaaf nama tokko tokkotti jechuudha nama kana itti himee amansiisuudhaaf hedduu ulfaata. Argitan argaa waa mura jetti Oromoon waan takka egaa argitan boodatti abbaan feete fudhachuu dandeessa. Abbaan feete ni Kan fudhatta. ta'aniif hin dhiisa. Kan ta'een hin dhiifta. Dirqamaa miti wanni kun waan agarte akka laalii fudhadhu bira kuti. Yoo siin taane immoo naan taane jii bira kuti. Kanaaf amma waa'een dhimma mucayyoo kanaatii wajji wal qabatee mucayyoon tuni akkumaan isiniif jiru godina Harargee Bahaa aanaa Fadis facaatuudha. Araddaa isiidhaa mucaan akka isiin facaatu taate duraan dhageetiin ture jedhu mucaan kun karaa kanarra deddeebi'ee tura maqaa isaa himuun barbaachisu mucaa kana. Maaliif hin himuun barbaanne maqaa kiyya hin dubbatin naan jee boleessoo. Tamaam. Akkuma dura jenne. Maaliif mucayyoon tun amma dura akka malee miidhaa akka malee irra jirti malee hin duune mucayyoo tana duute jettanii feesbuuka irratti baastanii jechuu deeman jettanii je mucaan kun. Saniif mucayyoo tana maaliif waa'een gartee hoggaa mucayyoo san laaftu harkuun deebi'ee gartee isiniif hangas dubbadhee mucayyoon tun yoo gartee kan duutee dabartu taatellee as jirraa nuti hanga galgalaatti markaza kana gartee galgala murrennee jalataa jirraa hanga ishitti isaanis fagoon jiranii tulluu tana gama duubaa jiranii dheenee waan jiru gartee isiniif himuu danda'a daawwattoota keenya. Kanaaf abbaan asirratti yaada qabdan rakkoo gaara kana keessa jirtuu fi miidhaa gaara kana keessatti ilmaan keenya mudee jirtu. Himnee himuu hin dandeenyu. Eeyyuwa. Kanaaf takka takkaan isin amansiisuun keenya baay'ee ulfaata. Nutii fi musaafira waan taateef rakkoon teenyaa dubbannee fixuu hin dandeenyu. Rakkoo ilma namaa dubbanneef naa mititi. Tanaaf kan du'eef Rabbi rahmata haa godhu maatii isaanii Rabbiin haa sabbarsiisu. Warreen gartee nu gaafachaa jirtaniif suuraa takka takkatti isiniif ergu jirra. Warra shakkii waan sirraa qabdan yoo xiqqaate suuraa 300 ol kadachaa suuraa keessan na gaafadheetiin suuraa sirraa dhabe haa jiru. Kanaan jiru koomantii galaa hanaa kaa'u obboleeyyan kiyya warri gartee hangammaa suuraan isin birallee hin ga'in asii miti Itoophiyaallee kan hin ergee jira. Sun akkasii waa'ee dhimma mucayyoo tanaa immoo gartee information isii guutuun guututti fudhadheetiin isin dhufa. Hatta gandee isiillee fudhadheetiin akkasitti addaan isinii baafadha. Ammaaf gaa ibsaadhaan bakka kanaa kaase geetiin anis dhufe. Asumatti sirra dhaaba waan jiru immoo waliin harku teenya turtii gaarii qabaadhaan isin jedha. Gaarii qabaadhaa.